Egaa gaafincaan isaanii, dhiiga isaanii obaasuun akka jaallataman ta'uuf jecha baay'ee gurra namaaf illee akkasumas immoo namoota wajjin jiraachuuf hedduu namatti ulfaata jechuudha. Zeegaa biraa gaa hojjettuu taanee yeroo biyya biraa dhufnu zeegota biraa seeraan tankabaakkabu jechuudha. Yoo hojiitti illee unumatu waamamaa waan ulfaatu illee unumatu waamamaa hojjennu illee hin galateeffamnu wantoota adda addaa gaa hin argina jechuudha. Innis gaa kan ta'eef inni tokko maayini egaa gaa sooshaal miidiyaa tiktok irratti argaa jirtu wantoota hedduutu bahaa jira jechuudha. Egaa gaa indoneshiyoonni yeroo biyya isaaniitii dhufanii qorichoota adda addaa fidatanii dhufu akka madaamonni isaanii isaan jaallatanii akkasumas immoo akka wanni namni naannoo sana jiru hundumtuu akka isaan jaallatu akka isaan hin caqaccaqne hojiin akka isaan ittiin baay'anne baqa zanaa jedhanii akka jiraataniif jedhanii itti yaadanii jechuudha. Itti yaadanii qoricha biyya isaaniitii fidatanii dhufu jechuudha. Qorichi inni fidatanii dhufan keessaa inni tokko kan gochaa jiranii fi kan itoo godhanii qabamanii fincaan isaanii nyaatatti naqanii hojjechuu yeroo waan dhugan waan nyaatan kennanii wanta qoricha fidan sanaa ilkaan afaan isaaniitiin nyaatanii itti tuttufanii kennuu akkasumas immoo laguu ji'aa isaanii wayi immoo yeroo hababaa isaanii wayi maastireeshinii isaanii kan guyyaa shanaffaa guyyaa jalqabaatu hin ta'in guyyaa tokko guyyaa lama guyyaa sadii guyyaa shanitti namarraa badamitti isa baduu jala ga'e. Isa baduu jala ga'e nyaatatti makanii nyaata wajjin hojjetanii maatii hunduma nyaachisu jechuudha. Yooyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyyaa galata rabbi warri haaraa taasan anaan dhufu jedheen jira. Warra na jala jirtan immoo laayik sabiskiraayib sheer gochuun maatii nyaata asiniin jechaa gaa egaa gaa wannoonni biyya alaarratti deemamaa jiru wannoonni guyya guyyaatti dhagahaa jiru kuni gurra keenyaaf iyyuu ulfaachaa deemee jira jechuudha. Akkamitti namni dhiigasaa nyaatatti dabalee maatii nyaachisa. Ofiillee nyaatu jechuudha. Isaan hin nyaatu wajjin nyaatu wajjin dhugu garuu waan ta'e itti naqu baqa. Akkas jaallatamaniif akka namni isaan sodaatuuf akka namni isaan kabajuuf wanna tokko itti naqu jechuudha. Akkasitti midhaan isiniif hin kennani akkasitti bishaan isiniif hin kennani akkasitti buna isiniif hin kennani jechuudha. Irra caalammoo buna fayyadamu. Maaliif bunni ho'aas ijaa ta'ee fi xaamiinsaa hin beeksisu bunni isaanii immoo heelii wantoota qimamaa qimamiin ijaa itti nam'uu fi qimamaa qimamii sana keessatti boolii wayi immoo fincaan foolii isaan argitan jechuudha. Foolii isaan dhageessan. Kanaaf waan ho'aa fayyadamu jechuudha. Nyaata keessas akkasuma dhiiga isaanii hanguyyaa shanaffaadhaan isaan naqanii akkasumas immoo fincaan isaanii jechuudha. Egaa yeroo madaamonni kaameraa gashanii maaliif gashanii jechuu hin qabnu muufachuu hin qabnu ijoolleen hedduu akkamitti yeroo nyaa ulaaluuf yeroo dhugu ulaaluuf akkamitti kaameraa gashanii jennee hammufannu jiraachuu dandeenya. Garuu mufannaa itoo hin ta'inii kuni isiniif illee ragaadha jechuudha. Hojii keessan ragaa agarsiisa jechuudha. Isaan kan ragaa fudhatanii isinirraa itoo hin ta'in kaameraa irraati jechuudha. Ituma wanta tokko mi'amtaniillee gara seeraa deemtaniillee kaameraan sun isiniif ragaadha jechuudha. Garuu yaani harka isaaniirra ijaa jiruuf wanna balleessu qabanii balleessu wanna tottoshuu qabanii tottoshuu garuu haa ta'u malee warroota akka kana dalaganiif immoo baga galee hin jedhani baga galee. Sababni isaas hundi keenya dalagaaf jijjiiramaaf ega baanee booda wanna hin taane namarratti raawwachuun gadeedha jechuudha. Akkamitti boolii kee wayi fincaan kee nyaatatti dabaltee naa jaallatan jettee obaasta. Akkamitti biyya keetii itti yaaddee qoricha matatii wayi maajikii fiddee dhufte. Amma mana dura dalagee maannaan jettee maajikiin obaasaa turte jette. Maajikiin sun maayini yoo jettanii ji'a shan hi'amanii galan ijoollettiin sun jechuudha. Saraatanyoota lama qabdi ture. Ji'a shan hiisiste akka biyya kanaan seenne blog gooteetu ariite jechuudha biyya kanaati. Innaa waggaa sadii qulqulluu jettee kushunaa akkan galee yoon kushunaa galee saree gootee na ariite jette. Saree gootee bayi naan jette fiigeen ba'a jette ijoollee koo caalaa isheen jaalladha jette ijoollee koof waan hin goone hunda isheef godha jette akkasumas immoo buna yoo isheen danfistee fiddu yoon dhugu baqa guyyaa guutu rafaan oola baqa itti yoottiin dubbadde immoo yoo ijoolleen koo xiqqootti dubbatan immoo talatti jette saraatanyaa kiyyatti hedduutti wal lolla jette ishee kam ishee indoneshiyaa isheen tokko immoo baangiladeshii miti zeegaa biraadha isheen. Garuu isheen kana keessaa hin qabdu maajikii hin gootu isheen garuu hamma maajikii gootu ishee indoneshiyaa kana jechuudha. Indoneshiyaan akka jiranitti maajikaa moota yoo biyya isaaniitti ba'an harka duwwaa hin ba'an abadan filippiiniinillee akkasuma abadan. Amma mucaan kun maal gooti niitiin kun maannaan jettee narra fayyatti baqa guusheen buna danfistee fiddu buna baay'ee ugdi niitiin kiyya jechuudha. Oro guusheen buna danfistee fiddu jettee oguusheen naaf kennitu dhugee rafe jette.
namni otti dubbate nama sanaa hojii wal nyaachaan oola jette. Ofii kiyyaalee dingata waan ta'e dogoggoreetti dubbadde maaliifitti dubbadde jedhee balbala cufadhee bu'aa jette. Balbala cufadheen bu'a jette. Ijoolleen koo baay'ee cannaqamanii akkamitti sarraatanyaa unu caalaa jaallatti, akkamitti sarraatanyaa kanarra gortee nutti dubbatti, akkamitti ji'an ijoolleen kiyya abbaan manaan kiyya hedduu dhiphatu jette. Anitti garuu homaanatti hin dhaga'amu jette. Oma tokko buna sana buna isheetu dhuga mana keessaa jechuudha. Niitii kiyya niitii na hojjechiistu dura ishee qofatu dhuga. Namni kaan buna hin dhugu. Ijoolleen buna hin dhugan. Isheen dallaa afur dallaa shan guyyaatti isaatti gooti jechuudha. Egaa gaasheen sa'aatii hadaduma danfistu sanaan wanna sanatti naqaa danfisti jechuudha. Waggaa sadii qulqulluu. Booda irratti baramee jechuudha. Booda maa irratti baramee yoo ta'an kaameeraa gashinaa jaan jette. Kaameeraa gashina jennaaniin aaranii jette. Lachuu aaranii akkamitti kaameeraa gashita. Akkamitti uniin si hannaa, uni akkasii goonaa, uni akkasii goonaa, akkamitti kaameeraa gashita jennaan illi kiinu qabee gashineette. Gashuu hin barbaanne gashineette. Yeroo gashinu waa yeroo itti naqxuun argee jette. Yeroo waan itti naqxuun argu bakka ofii kiyyaan danfifachuu jalqabe jette. Yeroo ofii kiyya buna danfisee kushinaa keessaa qabu ani waan kafee fi waan qallale salphaa irratti dalagamu jechuudha. Achitti yeroo ofii kiyyaa danfifadhee dhuguu jalqabu ofitti deebi'aa dhufee jette. Ani mana sana galee ji'a torbaa booda buna danfisi jettee kan natti kennite jechuudha. Buna ofii danfifattee dhugdi. Abadan buna ani danfisee hin dhugdu. Nyaata hojjechuun moo kushinaa gallaan bakka akkasumatti na eegdi jechuudha kaameraa keessaan. Kaameraan akkasitti bakka distii irratti akkas gadi gombifamee galii jechuudha. Distii keessa waan naqu tokko tokkoon akkasitti ilaalti. Sa'aatii namni haga namni nyaata sana hojjetee xarabbeezzaarra kaayee nyaatanitti akkasitti dheegu jechuudha. Akkasitti dheegu. Iddoo nyaatanitti illee iddoo nyaatanitti iddoo isaanii daraddarutti kaameraan galtee jirti jechuudha kan laxxafamtu. Haga isaanii yogguu isaanii diraddaranillee waa akkatti naqniif ol gashine nyaata kushinaatti hojjennee ol gashinamte yeroo ol gashine xarabbeezzaarra keenyullee ilaaluuf jecha achirrallee kaameraan jira. Iddoo nyaatanillee kaameraan jira jechuudha. Iddoo bishaan dhugan kaameraan jira jechuudha. Eggasiitii booda. Ani jiraachuun natti tola. Yeroo biirooti na fudhattu natti himtee na fudhatte jechuudha. Ani kaameraan iddoo hundumaa jira. Hinqisiqqaasee kee hirmijaa kee jala jira. Kanatti amantee dhufta yoo ta'e kootu naan jennaan ani kaameraaf tun ta'in kan hin hojjedhu ofii kiyyaaf. Kanaaf rakkoon qabu jee seeni jechuudha. Yaan daandii hirmijaan kee tarkaanfiin tokko kaameraan jira, tarkaanfii lama kaameraan jira jechuudha. Eggasiiti. Innaa namoota kana kan balleessaa jiranii kan wantoota adda addaa fidanii biyya isaaniiti. Qoricha adda addaa fidanii, maajikii adda addaa fidanii akka isaan ittiin dubbanne, akka isaan waan hunduma godhanii kan waliin jiraachaa jiranii Indoneeshiyoota. Akkasumas immoo Filippiinota jechuudha. Afaan Arabii bifa warra dandeessaniif ijoollee lama gidduu kana saaxilamanii poost isiniif hin godha umarra jechuudha. Ijoollee sana ilaaltanii dhaggeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Waan isaanitti naqaa turan, akka isaanitti naqaa turan, dhiiga guyyaa meeqaatti naqaa akka turan, fincaan yeroo meeqa akkatti naqaa turan, waan yeroo waan nyaatamu yeroo kennanii fi afaan isaaniitti qoricha sana nyaatanii akka isaanitti tuttufaa kennaafii turan afaan isaaniitiin dubbatanii jiru jechuudha. Poolisii irrattis dubbatanii jiru. Akkasumas immoo madaamonni isaaniis mana keessaa tun baasee sooshaal miidiyaa irratti wanna isaan jedhan sana gadhiisanii eggasiitiin shoorxan ofee fudhate jechuudha. Inna maal isinii jechuu barbaadeetanii yeroo zeegaa biraa waliin dalagdanii of eeggannoo godhaa. Ijoolleen keenya of eeggannoo godhaa. Onni hojii mafixuuf fiigna malee abadan namarratti akkas gochuu dhiiga ofii, fincaan ofii, maal ofii nyaachisuu hin beektu ijoolleen Itoophiyaa kana quba shaniin farrama jechuudha. Ijoolleen keenya abadan kana hin beektu. Ofii reebamtee ofii guddaamtee ofii achuucamtee ofii waan barbaadde taatee darbiti malee humna isheetiin deemti ijoolleen Itoophiyaa. Kana insoo humnaan hin deemti. Bakka qabattellee danfa keessa lixxi qabattellee fooqirraa bu'uu yaaddii waan na ta'ellee gochuu yaaddii malee matatiitiin akkasumas immoo wantoota xonqolaa minaamiitiin fajachuutiin dhibeetti naquutiin hin deemtu jechuudha. Na ijoolleen sun biyya isaanii galanii maal akka godhan beektu mucaa ishee tokko ukkubsataa godhan jechuudha. Ukkubsataa godhan. Maaliif dura suura isaanii ergaa fi turanii, waan hunda isaanii ergaa fi turanii, yeroo as jiranii maatii isaaniitti dura waan hunda qoqqopheeffachaa turaniisa. Egaa asii galanii booda maal godhanii si tabaqqallaa jedhanii dawwalanii fi waasaappiitiin dawwalanii fi voisii qabanii fi si tabaqqallaa akka nu goote kanatti si hin dhiisu jette isheen tokko jechuudha. Akka naa goote kanatti si hin dhiisu.
sinta bakka la jette achi galte mucana mayo mana ki mi demu kansari je dama yo demu kulaliti je dama itti tafararraqa jechuda ikkub satate mucan fayyan polisinati dalagu mucan fu e jirenya dabate ibirragale jechuda ibirragale sababni sa sababa isan ishe isanin hisiste bi isani digashite akkasal lamata hinde bine mobulo ga gotef sababa kana sita bakka la jette dawalte timte lakkub sabete saba hunduma beku hundu masanit bilbilani bilbilte shen tokko sheni majiki obasa turte sun dubbatte mucasu ni gege zesanati kubsatate ya torbeto konfaya torbeto akkana tijrajechuda ega gamal sinin jechu barbade tani ziko tabrawo jigiro de lagdani ofigenno goda wanya tenerti kwano gudan ratti we sheni awaya tokko ze gabrana awaya an etiopia na woju an le akasuma filadda garu hoji sani kana moyoron argu nemmayu number bachitu namu mana barbaachisu ani ofikiya of danda hojjechu femti biyo orma of danda dalagu femti filipini abda e ethiopia abda e indonesia abda e miti kanin of danda ofikiya hojjechu egan fe of danda hojjechu wana nyachu kabulle of danda hojjeta e nyachu e filipinin hojjete na jala oxite me akas na jalate jiranan harka ketin hojjedu nya haga sheno jette si kenetu tin egin hojjete si kenetu le wanta ta itna te si keneti unkuan saratanya akka chef miti madamu ta chef finchistu waro jitti sani finchistu shin finchan sani sinilatu finchan sunu modeme ibe sittita qorcha addadabi yasani ti fidanya ta tinakani na maken qorchi sun ma akka kesati umamu betta imbetu iga sani yo qoshasha sani nisanya ta ti debalani na maken inni sunu gale ma akka kesati ubetta imbetu kana wanyatan wan ubdan akasmasi mo zego tabrara.